Akkasuma istanjaa odoon godhin irraanfatee yoo wudu'atee fixe jaan, istanjaan goone immoo wuduun isaa sun hin jiru hin jennu. Maal godhuu qaba malee, huccuu harkan maratee deebi'ee istanjaa godhaa. Kaniifuu fixe jechuun yeroo ammoo eega wudu'ate booda yoo ka'ee wani takka irraa baate ni suni wuduun ni diigama. Duraan ammoo odoo istanjaan godhin irraanfatee wudu'a yoo fixate, ol deebi'ee huccuu harka maratee godhaa. Maaliif jennaan, keessa sanachaatti qaama saalaa tuquun wudu'a ni diigaa jechuu waan yaadaniifi. Warri immoo osoo wudu'a diigee jechuu yaadne, akkuma hadiisa eenyu, hadiisa Xalqi ibnu Aliyyi sanitti, ol deebitee harkuma qulqullu harkuma qullaa yoo goote, istanjaa goote, woo wuduunni kee ka duraanii sun bakka jira. Bakka wal jijjiiruun irraanfiidhaaf jecha umaatii mitii, tun akkuma jiru saniif fudhannaa ni ta'a, qulqulluudha jaaniin. Wudu'aa fi istanjaa namni tokko beekama tokkoo miti abaduu. Wudu'a wudu'achuudhaaf jalqaba istanjaa godhuun sharxii shuruuxa wudu'aa keessatti dubbate. Sharxii wudu'aa hin dubbanne san kee hin jirtu, istanjaa godhuudha duran jiru. Saniifuu maaliree, jarri kun garagara jechuudha bar. Akkuma amma isaan ja'a kana yoo goote sa ni ta'a deemi. Waan ammoo adillaa dhoorkitu waan kana fiddutti Shaafiyyuma wajjin jiraate man. Wadu'a gisee jennoo maaliree? Bishaan ati wiissattuun sanii yookiin biyyee ati tayammuma gootuun saniini wadu'a jaan jechumma. Waquuduha annaasu wal hijaaraa jemma Rabbiin. Waquuda jechuun qoraan jechuu, waan silaa ibiddaan qabsiisan jechuudha amma. Wuquud jechuun ammoo sadimidha. Wuquud jechuun qabachuu isiidhaa sanii. Wuquudii fi waquunni wal adda jechuun moggusumaa'u. Saniifuu fataa hoggaa goote, miinsi wanni sun hojjetamtuun sanii jechuun waan silaa wanni sun argamtuun saniini fatatti gizee qaraate san taatii deemi. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu. رضي الله عنه عن رسول الله sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii irraa odeessee أنه قال ergamaa Rabbii ni jeeya. لولا أن أشق على أمتي لولا أن أشق jechuun odoon jabeessuu baadhe. Akkamitti taate kana jechuun? لولا أن أشق jechuun odooni jabaataadhaaf dhiisuu baadhe. الكلام ولا suudaaf injiqaare. لولا أن أشق jechuun لولا مخافة المشقة على أمتي jechuun لولا خشية المشقة ni jabaataa sodaachuun kiyya odoo harkamuu baatee jemma. لولا أن أشق odoon jabeessuu baadhe jetteen fassarin. Ergamaan duraanuu بعثت بالحنيفية السمحة jee, shari'aa laaftuudhaan hin ergame. Ergamaan ergaa inni dhufeen ergaa nu cinqituu miti jechuudha. ما جعل عليكم في الدين من حرج jedhu Rabbiinu rakkoo isin irratti hin goone jemma. لولا أن أشق odooni jabaataaf dhiisuu baadhe jechuun wani deemuuf. لولا أن أشق odooni jabaataa sodaachuun kiyya jiraachuu baate. على أمتي ummata kiyya irratti ni jabaataa sodaachuudhaaf odoo dhiisuu baadhee jayya. لأمرتهم بالسواك. Ummata kiyya san silaaniin ajaja. بالسواك siwaakkatuttiin ajaja jeeya. مع كل وضوء. مع كل وضوء jechuun dhufa wudu'aatii wajjin siwaakkatuttiin ajaja. عند كل صلاة jetti immoo riwaayaan biraa, bakka illee cufa salaataatitti niin ajaja. Ergamaa hin ajajne duuba siwaaka dubbachuu keessatti hadiisa dhibbaatiitu dhufe jaan. لأمرتهم niin ajaja jechuun أمر إيجاب jechuu, amrii dirqamaa baana malee hasunnummaadhaa yeroo meeqaan tam ajajee jira. Kanaafuu edaa siwaakkachuun bakkallee wudu'aatti siwaakkachuun sunnaadha jechuun deema jechuun magaa. Akkasuma maa yeroo salaataa deemaniif siwaakkachuun sunnaadha maatii siyaa. Masgiiduma keessa dhaabbattee siwaakkataa, bakka biraan eegin. Ala siwaakkatanii seenan malee masgiida keessatti hin siwaakkatanii. Abbaa guddaa tokko gaafa jalqaba fireeshii dhufnu warra isaa ta'e tokko, faranjicha tokko diimaa masgiida Bilaal dhufu tokko hin beeku, akkamiin masgiida keessa waakkatanii lolee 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 masgiidni qulqulluudha, siwaaka jechuun firraa waa qulqulleessuudha, masgiida keessa qulqulleeffatanii jee lola inni. عند كل صلاة jaa kun. Bakkallee cufa salaataatitti saniifuu yeruma salaataa deemnu san jechuudha bar si waakkatteetuma feetu fuula dura kaa'attaa, feetu keessa keessa kaa'attaa, siwaakni keessi jalaa hafuun qabuu, masgiiduma keessattuu si waakkatta jechuu maatii miti. Saniifuu maal jechuuf deema deemma? Yeroo wudu'aa edaanuu si waakkachuun sunnaadha, dirqamaa miti jechuuma. Siwaakni sunna malee dirqamaa miti jechuuf deemna gaa. La amartuum jechuun amra iijaabin jechuuma, amri yookiin ajaja sunnummaadha, ajaja dirqamaatiin ajajaa xiqqoo ummata irra jabaata jeetiin dhiise malee jeemma. أخرجه مالك وأحمد والنسائي. Hadiisa Maalikii fi Ahmadii fi Nasa'iidhaatiitu baase. وصححه ابن خزيمة. Ibnu Khuzeymaan hadiisa kanaan qulqulluudha jee. ذكره البخاري تعليقا. Bukaariin ammoo ni dubbatee taaliiqan, awwala sanadaa irraa dhuga sheekan nama tokkoo fi lamafaa keessaa dhiisee jechuun magaa. Taaliiqa jechuun keessaa harcaasuu jechuudha amma. Taaliiqa jechuun rarraasee, rarra'uu gisee jenne ma. Fakkeenyaaf hoggaa rarraaftu wanni kun samitoo rarraatee jirtimi kasimire jalqaba isaa san jechuun jalqaba moodhuma isaati. Taaliiqa jechuun ati abaduu hadiisarraa sarara isaa kana keessaa nama tokkoo fi lama faa darbuu jechuu jaan. Al-mu'allaqu jaa kunoo, mu'allaq jechuun maa saqaxa min awwal isnaadii jee, jalqaba sheekan isaarraa kan hafee raawwiin namni hadiisa odeessaan tokko sheeni tokko faaksaru tokko ol jechuun magaa. Hadiisni immoo Umdatul Ahkaam keessatti allazi iltazama maa akhraja sheekhaani muttasilan, Umdatul Ahkaam kitaaba Bukaarii fi Muslim maleen odeessu jeesan keessatti muttasil ta'ee odeeffamee jira, guutamee jira jechuudha. Kanummaan keessaa harcaafame sun hin jiru jechuudha amma. Laakiin bilafzi jecha immoo inda kulli salaatiin, bakkallee cufa salaataatti jecha jiru hin jira immoo. Qaala Ibnu Mandaa isnaadu mujma'un alaa seetii je, sananni hadiisa kanaa qulqullee ta'uu isaa irratti walii galtee jira. Wafii maanaa iddatu hadiisa an iddati saabatiin, maanaa isa kanaa keessa hadiisota baay'ee saabota baay'ee irraa odeeffamee jira jechuun yaa hayya deemi deemi. Bakka onna ka duratti jenne wudu'a istinjaa wal jala illee dabre rakkoo hin qabu, deebi'ee waddaatee ka'ee duraan dagatiin isaaf yoo ta'e jenna. Eeyyuwa. Hadiisni man massa zakarahu falyatawadda jenna. Man massa zakarahu falyatawadda, hadiisa dureera bandami biduuni haayiliin jagaaree sun man massa zakarahu biduuni yookiin bigeyri haayiliin jamma, kanuma dureera kan hin beeku san yoo taate biduuni haayiliin ja, odoo humaa isaa fi qaama saalaa jidduu wanni gaarratu hin jiraanne, huccuu harkan maratan jennee duraanuu. Ati yoo feete jalaarra deebituus ni dandeessaa jenna, akka feete godhuu dandeessa. وعن حمران مولى عثمان رضي الله عنه. Aha. Bakki wayii tuqan eeysa harkarraa keeysa sanachaati. Saniifuu bakkuma sana baanna malee bakka biraatii miti jechuudha. Harki silaa asirraa ka'e hanqa asitti harka jamaami. Bakki namni wayii hin barbaadu bakka sana. Siqilee hin barbaaddaa? Saniifuu quba fa'aa akkasii qaamota miiraa keessaa bakki kaawwaa gartuu tatuqinsaa sun amma eeysa keeysa sanachaa kana jechuudha. Ammoo waan jiidhaa takka fa'aa gisee laaltu eeysaa laaltu asi moo asiin laaltu? Gubbaarraan irra garta'e. Amma ati abaduu bakki wayii hin barbaadan asumaa gadi maa irraa eessa. Saniifuu keeysa sanachaa kanaa yoo tuyxee wuduuni diigama. Kanumaa'u tuqinsi sun jeegaa Ahmad Ibnu Taymiyaadha. Ibnu Taymiyaan Sheekul Islaam tuqinsi sun tuqinsa shaawaa yookiinis fedhii lubbuudhaatiin fedhii fikkaasuudhaaf yoo tuyxe baana malee tuqinsa kaanii jecha hin diigamuu jaa inni hadiisa lachuu walitti araarsuudhaaf booda gaddeemee akka jechuu taa'ame itti dhufnaa gargara dhufnaa. وعن حمران مولى عثمان رضي الله عنه. Humraan irraa odeeffame, Moolaa Usmaana, aboo jaalalloo Usmaan san. Isa Usmaan bilisoomse sanirraa odeeffame jayya. أن عثمان Anna Usmaan jechuun Usmaan ibnu Affaan jee magaa umraanija. دعا بوضوء. Da'a jechuun ni waame duuduu hin jina magaa kana. Biwaduu'in jechuun waawwii seeyfatanii sanni waame jechuun magaa. Maali wanni sun bishaan fidaa jeemma. Bishaan ammaasis vooliyuumii keessa jira konteenara keessa jiraatu malee dhufuu weelkaa bishaanii fidaa jee yaame jechuun. فغسل كفيه ثلاث Ni dhiqate مرات. Kaffee jechuun sanachasaa lamaan ثلاث مرات. Yeroo sadi dhiqate jechuudha. ثم تمضمض. Eeganaani lulluuqate garagalee. واستنشق. Wasan shaqa jechuun ol nannaqe maasiisiyaa. ثم واستنثر. Gadda dachaate kanaan akkas godhe nuuf hin himne. Sanachaa baduu yeroo sadi dhiqee nu hime jechuudha. Lulluuqatuu fi ol nannaquu gadda dachaatu hanqataate nuuf hin himne. Wali qabee bakka takkatti akkas godhee fi adda addaan godhees nuuf hin himne maasiis. Ayya deemi. ثم غسل وجهه ثلاث مرات. Eeganaa fuula isaanii dhiqee yeroo sadi ni dhiqate jayya. ثم غسل يده اليمنى. Eeganaa harka isaa ka mirgaa ni dhiqate. إلى المرفق ثلاث Ilal mirfaq مرات. Jechuun hanqa ciqileedhaatitti jeemmagaa. Ilaan tun qaayidaa annal mughayyaa bi ilaa jan inni ilaadhaan honga godhamee wani takka hanqachiitti jennee ilaadhaan hoggaa geessinee hattaa odoon ta'in gaayaa keessa seena jan isa silaarra dhufne kana keessa gamana seenaa jechuun daangaan isaa sunis keessa seena. Saniifuu ilal mirfaq jechuun ma'al mirfaq ilaa maanaamaa ta'uu deemte jechuudha. Ciqileedhaa wajjiini. Hadiisa kana qofa odoo ta'in hadiisa Abi Hurayraan lama jiran maas. Abi Hurayraan hadiisa Muslimii gudu'atee uummata agarsiisee hattaa sharaa fil aduu dijan hanqa arma ol gartaala bakka tana dhiqutti hanqa seenutti gudu'atee jechuudha. Harka hoggaa dhiqatu ciqilee bira ol kutee asiin ol dabartee wudu'atee jechuudha Abi Hurayraan. Akkanattiin ergama Rabbii isaa wudu'atu arke je. ثم اليسرى مثل ذلك. Eegana harka bitaa dhiqate akkituma san dhiqate maasiisiya. ثم مسح رأسه. Amma ciqilees walumaan dhiqee jechuuf deema summa mataa raasa'u eeganaa mataa isaanii haqee. ثم غسل رجله اليمنى إلى الكعبين. Mataa haqee malee gurran dubbanne maasiisi. Ta gurraa gaa bakkaatti fidusiif beekaa deemi. Maal jeema. غسل رجله اليمنى. Eeganaa miila isaa ka mirgaa dhiqate jayya. إلى الكعبين. Maal kaabeyni qoomee lamaanii wajjin. ثلاث مرات. Kaabeyni maal jettanii immoo qoomee sana isin qurcumcimiitii sana. Qoomuu jettan? No. Maal jettanii isin hoo? Koroncoo. Gooni fokkatti immoo. Ilal kaabeyni jechuun maal kaabeyni koroncoo lamaanii wajjin jechuun Asimi. Kiyyoon achi milaki asi. Kiyyoon gara duubaati. Saggoo. Akkasi. Haayame. Kiyyoon asii duuba. Illima kiyyoo kaafiraa keessatti hoggaa jiru maal jechuudha maraayi? Kiyyoo asiin jenna moo nuti qafaa bakka jirtu jamtan. Haya ate baduu koroncoo jiini akkasuma maasii isi maal jettaan? Ati maal beektu? Qoomee akkuma ilaali. Qoomeen ka jalaa kan kunoo qoomeen kana warra jiru jira gaa. Ana hirpa jaaniin qadama bakka jaamtu. Hirphaa qoomeen tana jechuun lafee ol jettu sana gartaa lama. Haya marabbiin wakawaa'iba qootu qootuma si jalaa hin dhawaa. Wakawaa'iba atraabaa jee. Kawaa'ib jee guntuta dhalaalee jannataa saniin kawaa'iba jee. Qixa qoomee duuba qixa faanaa taanaan guddatee bar kun. Ammaa ta'e hubat. Hin ta'u faanaa miti. Akka fayyadama daandii. Lakki lakki. Afaan sun Suudaan biratti dhiyaate addeebisa. Saniifummaa ilal kaabeeni jechuun qoomee lamaanii wajjin jechuudha amma. ثلاث مرات. Salaasa marraati yeroo sadi dhiqe kanaas yaa. ثم اليسرى مثل ذلك. Eeganaa bitaa dhiqe maatiin misla zaalika fakkaatuma ka duraatan dhiqe. ثم قال رأيت رسول Eeganaan الله ije صلى الله alayhi wasallam reefu mawquufa laala hoggaa ifii oofu san ergamaa rabbiiniin arke jema marfu'a godhuudhaaf jecha. توضأ نحو وضوئي. Nawa wuduu yaada fakkaataa wudu'a kiyyaa kana ka wudu'a ta'een arke jemmalaan nahwa misla k jarreen kun hundinuu maali harfi wayi ittiin fakkeessan jechuudha. Nahwa wudu'i haadha fakkaataa wudu'a kiyyaa kana ka wudu'a ta'een arke jemma. Kaniifuu maal jechuu deemaree miilli ni dhiqamti malee hin haqamtuu jechuun moonni deemuuf. Warri garii warra miilli ni dhiqamtii ji'u jira jechuudha. Wamsa'uu biru'uusikum wa arjulikum ilal kaabeeni qiraatii wa arjuli jechuu irratti. Wa arjulikum miila keessanii haqaa ja'a. A'aa jennaan nuti dhiiraafuma keessattuu wa arjulikum gaalli bakka oole fakkaataa biru'uusikumii bira dhufnaani eega ollaan kiyya kisiraa ta'e anis akkuma isaa saniin ta'uu qaba jee wajji diimate malee wajji kas ta'e malee inni bakki dhaquu deemu faghsiluu wujuhakum fuula keessan dhiqaa jechuma isa irra dhaquu deema. Wa arjulakum ta'a jechuma yeroo san qiraatiin teenya afaan ilmaa rakkinumaa hin qabdu. Wa arjulikum amma barlaa wa arjulikum dhuga arjuliin isa kana bira jira malee bakki irratti haxafamu eeysa wal qabsiiftuun wujuu warra geessuu deemti asirra geessuu hin qabnu miilli hin haqamtuu ni dhiqamtii jechuudha bakka walumaa galatti wannuu galemma asitti immoo gurran dubbanne maasiisi mataa san hanqa silaa haqees nuuf hin himne gana gad deemee himaa deemi. متفق عليه. بخاري في مسلم تقباديسا. وعن علي رضي الله عنه في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب راودي فمي أكاتا يجمع صفة يجمع كيفية أكاتا وضوء إرجما ربي خيسة تجايا. قال يجون نجمع علي ومسح برأسه واحدة إرجما ربي نهاك إنني سديتا أولد دبرسان بوتو تيمي bakka hadiisi tola qofa keessa godhee fuudhe malee hadiisuma olii kana ka biraatii miti. Wa mataa jechuun ni haqe biraasii je mataa isaa ni haqe ergamaan. Waahidatan jechuun farakaa takka haqe jeeyummaa. أخرجه أبو داود. حديث أبا داوديتي تباسي إذا متى فرقما تكا كما يشوف ديمغا. وأخرجه النسائي. سدي متي متان تكما كما سند القلودان باسه. بل قال الترمذي. ترمذي نجمو إنه أصح شيء في الباب. حديث نقول حديث علي يقول أصح شيء إرق القلو وانت في هذا الباب الحكم متى قيدت في هذا الباب باب وضوء يشوف انت ثالث فرتين في هذا الباب نوعي تنخيتت يجودا حكمي متى حقودا خيتت إرق القلو وهندا تجمعين كن متان سديا كم تخجو جرا نلا فات أملي متان تكا كم تخجو جرا إذا كانت تو أكان كل دا خنا كبرنا سينجم مغا سنيفو متان تكا كم تبلي سديا كمون كبدو ديمي. Dua tahun na. Oke. Boleh karena dukung oleh ku pembe.